Baay'een beelee raabbi maalla. Na maal nyaannu ree maal wayi? Ilaali waan nyaannu isa. Kunoo guutuudha isa qabii. Kun yoo 50 ta'e 50 isaa nyaanna moo? Jechuun nu madaaluu nyaanna kaasirraa laalle. Mee keessummeessicha dhufu isa gaafanneetu waama jiru tokko waan gargaarii sanaan. Tole. Akkam nagaa keessanii? Kamati? Jirtu? Nagaa. Maqaan koo Keessan jedhama. Akkam jirtu? Nagaadha. Nagaadha. Kam? Keessan jedhama. Nagaadha. Tole, nyaata nyaata barbaaddan immoo Nyaata barbaanne maaltu jira wanti nyaatan? waan baay'ee jira. Nutti himi. Maal isinii fidu? Maal fa'aa jira? Maal fa'aa jira? Maal fa'aa jira? Maaltu jira jettaa? Gosaa gosee gosaa gosee jira birrii 300. Faffatoonis jira qarshii 300nis baay'ee bareedaadha Finfinnee waan ta'eef jechuudha. Kan biraan immoo abbaa coomaa beektaa? Akka biyya keenyaatti phaaphaleedha. Sitti abbaa coomaan. Lakki haala coomaan beeku. Haala coomaa beektaa? Hin jiru isaan hin jiran. Kanaafiyyuu maal isin ajajamu faffatoo moo paastaa jira birrii 300nis. Haa ta'u paastaan kuduraa fi muduraadhaan jira miti? Jira jira miti asirra ilaalime. Atoo maal akka nama gaazexaa dubbisuu jiraa nu dubbista nyaata sirra jiraa ree hin beektu sammuutti qabattee hojjetaa asii miti ati. Beeka hunda isaa beeka natti baay'atee naan ani achirraa dubbisa. Ishi paastaa fuduraa muduraan tokko nuu fidi. Paastaadha? Ee. Tole. Hoo maaltu jira? Paastaa jettanii? Ee paastaa. Paastaadha? Paastaa. Gadhiisaa daa'ii. Dhiifama wajjin. Hin jiru paastaa maaloon jettanii turtanii? Fuduraa muduraanii jenne. Kuduraa fuduraan hin jiru suugoodhaan jira jedhan. Suugoodhaan jira miti? Eeyyee suugoodhaan jira. Suugoodha isinii hawwiyyu? Boo isumaan deebii nu fidi. Isuma isinii fiduu? Ee isuma nu fidi. Maal si 80 dhufee deebi'ee dhufee deebi'ee. Waa'ee naasoo hin dhabee. Maal ta'e? Maal natti fakkaata beektaa? Paastaan gaafa fe'amee lallaafu tokko dhaabbattee waan deemaa dhufe maal isinirra jajamu waan nuyi jettu natti fakkaata paastaan. Isin akkasii isin akkasii. Yoo fi sammuun hiikkate nu sammuun hiikuu qaba. Maaliin si Badhoo. Nyaata natti natti matatani. Maal si ajaja? Maali? Maal jette turtani? Paastaa. Paastaa sugoodhaani? Sugoodhaan jira siin jedhe. Sugoodha sugoo. Dhufaadha. Maal akkas na ilaaltu ree? Kan naan galle garuu mucaan ofii Achitti jalqabee mataa makarkarroo ta'e ulidee waan bira jee. Si'a 99 deebi'ee yeroo gaafate. Isinii dhufaa jira. Inni dhufe ammas. Isinii dhufaa jira. Jabaadhaa ammas. Achi na fuudhee na fuudhee kana. Mana gaddaa dhufnee jabaadha jabaadha nuun jedhamu. Jajjabinni warra du'aatiif nuuf fidi buddeen. Kana kana jechuun dhabe. Kun amma mataa isaa gadi gadi gashan jechuudha. Haaraa fakkaatu jechuun. Taatee dhaabata. Eri lafa gaa yaammataan turinii goofta. Haadha manaa makeen goonee mana baastaa kana. Kana kan biraa waan fidamu jira waan dhufu. Lakki nu gaa kanuma nyaanna. Singaa Ha nyaannu gaa. Kottu Ha nyaannu kottu kottu nyaanna. Inni dhufaa dhiisee kottu waan martaati. Anyaa nuttani. Waan rakkina qabaree nama kennu jedha baarraa. Anyaa nutti miti. Nyaadhu gaa maal Nyaadhu maal? Tole tole. Atis keessummaadha fakkaata mana kanaaf. Ammoo Kastamariidha. Tokko keenya beela'uu namni. Nama akka keessaniitu baay'een jiraate jechuudha. Biyya kana yoona beelaa hin dhumtu biyyi kun. Ani maaf hojii hojjedhu tun akka keessanii jiraate. Deema dhabdee as as keessa nuu buusi. As keessa nuu buusi. Maaloo. Jette immoo. Nu yaadu. Utaallotu nanniistu yeroo hundaa abbe. Agabuun jiraadha. Akkuma carraan seenu hojii kana akkuma carraan argadhe. Beekaa argadhe beektaa? Birrii 1500 qofaan argadhe. Amma gabaasa dhiisiif nyaadhu. Tole. Maayilaa nyaata tokko sii fuudhan karaa foddaan bahu. Dhugaa kana urgoosee akka itti dhugu. Isa dachi harkisu qilleensi lamaan hafuudha. Xiyyaara dhibee seenu. Nyaadhaa kaa gabaa qayo. Nyaannu? Maal nyaadhu? Afeerraa gahee gaara amma immoo. Jedhi jedhi nyaadhu. Adabalamu. Waa'ee keessuma Saaraan kun fira isaaniiti moo kan inni taa'ee wajjin hin nyaatu? Lakkifuu fira miti. Maal gochaa jiru? Nyaadhu jennaan duukuma taa'ee nyaachaa jiraanu nyaadhu naan hin didi. Maamilatuu nyaadhu naan hin shiree duukaa nyaachaa jira? Kana kadhattee immoo galtee hojii kana. Lafan buluun qabu naan hin gashee miti dheengadda. Qoofteetti isinis. Mi'a miti nyaatichi. Baay'ee mi'a. Adabalamu? Maal isin Jedhi dabala? kanuma finna. Eh? Kanuma finna jedhi. Haaloo turee nama mucaan arge buddeen arge. Harka natti hin tolu nyaachuu naa beeku. Kana fal'aanaan nyaachuu natti tolu. Harkaanii re. Al tokko ka'ee ajajameef maamila dhufeeraati. Eh? Ka'ee ajajameef maamila dhufeera. Aboo kana nyaata nyaachaa jira miti maanni. Nyaata nyaachaa jira miti akka ajajamaaf isin. Nyaatarra nama waamu. Wajjin si nyaata jalaa jedhe. Wajjin si nyaata jalaa godhe. Maalidha? Nyaata nama. Isa naal tokko fuuchaa rukkoo namni baabaa tokko qarshii kudhan cingeessu. Masoobii buddeenii ta'e mucaan. Hoogganaa kooti. Nama akkamiiti amma keessummeessaadhaan mana namichi. Inni feekuu nama ammas. Hin hafetteeti. Ajajamanii hoogganaa kooti. Ajajamanii ati immoo isa kana ajaji kaasi. Nyaatanii jiru. Nyaadhu nyaadhu maal onaa yoo. Nyaata nyaata. Maal Mana qorichaati yoo si ajajan fakkaata. maal dabalamu? Al tokko biirootiin si barbaada. Biiroo Al tokko. fixeen dhufa. Fixeen dhufa. Konfiidensiin namitti 500. Nyaatanii reemaan qophaan ta'e. Jedhi nyaadhu nyaadhu. Nyaata rakkoo hin qabu. Nyaata nyaata. Dhugi anaa dhugu. Achi nafu. Nageera. Anis nan quufa. Nan quufi nan quufi. Qufnoo. Nan quufi. Ayya naa nyaatu. Akka gootu. Okei bishaan nuuf fidime. Irratti Bishaan moo? dhugna. Bishaani? Kana booda nyaataati. Itti deebitaa rakkoo qaba. Kanuma keessa namni tuni. Kamu. Arraa baara maaloo deemne quba booddee ittiin nyaataati quba hin fixinii dhaqi bishaan bishaan. Kan kan mootummaa moo kan dhuunfaa? Dhaqi kan kan warra Eertiraa. Eertiraa? Kan Sudaanii jiru? Kan Sudaanii? Maal ta'e mucaanii? Gandummaa jalqabeeraa bishaaniiti. Eertiraa kan maaloo jiraa? Booda kee bishaan jiru nu fidi dura deemi. Kana koo Kana dhaggeeffannaan keessa waan jiru manni. kana maal godhu beektaa kan mataa isaa gad deebiftee lafa ittiin xaradda mataa ragiyaa mataa isaa dhaabanii fakkaatu. Maal wanti gaagura xaxaabatee fakkaatu kun. Hoo haadhuma isaa harkaan kaasee moo? Gurba. Kottu fuudhi nu jedha. Kaafadhu kaafadhu. Singee? Achitti fayyadame dhaqi. Achi dhaqiiti. Sirreessi. Cillinfoo sadaaki. Quufeera nagaa. Quufeera nagaa. Sigaa? Deebiga. Hangaruu kan hangalli. Maali? Herrega kaffalee deemee wayyuu maal Herrega maali? Isan harkaan lixa. Haa isa kaffallee fi baana? Fayyadamuu dhufne harkaan lixe ilaalu waan inni godhaa yeroo ammaa achis deeme. Namicha tokko. Herregi meeqatte? Herregi? Kan kutaa meeqa? Hin jiru herreges. Hin jiru? Gaarii dhagaa. Adeemnu. Herregi hin jiru gitee kan kutaa meeqaa jedhame hin deemna. Herregi hin jiru birrii barbaanna. Birrii meeqa? Qarshii meeqa barbaadda? Maal fayyadamne? Maaliif fayyadame? Maalan nyaadhee? Hojii waan nyaanne. Birrii 300 qofa. 350? 300. 200 laannaaf. 100 nu wajjin nyaadhe. Qarshii takka iyyuu hin kaffalu. Haa? Qarshii tokko iyyuu hin Maaf hin kaffalu. kaffalle? Deem mana jechuun waan. Mana kee hirtamoo mana abbaa kee keessa hirtamoo? Ishuma hoogganaa nu waami dhaqi. Hoogganaa waan. Hoogganaan hin jiru. Hoogganaan maaliif hoogganaan maal barbaachise? Kaffala. Amma argine turre hoogganaa. Amma deemtee nu waamtu nuuf waamtu. Kana qofa natti himi. Yoo hin taane garuu ija godhaa Maal deemi. ati kaffaluu dandeessu hin jira as keessa kaffa as keessa hin godha birrii. Nu waamtamoo nu waamtamu? Hoogganaa tani? Maal wanti tabjaan kun inni? Qorraatu, gadi raatu, dalga raatu, bitatti raatu, bita bitaadha kun. Akka biyyaatti raatuu nuyi qabnu isa. Utuu raatu amma dhiyeeffadhaan isuma dhiyeeffanne. Bishaan nama jalaa kaasee dhugaa. Ishi nagaa jirtu. Nagaa keessa Akkam jirtu? Nagaa jirtu? Maali? Maal isinii dabalamu? Maali? Maaltu guute miti? Mucaa isaa keessummeessaa nutti fakkaata waammanni jalqaba dhufee nu ajajame. Keessummeessaa isin keessummeessaa ture moo? Nyaata ajajanneen Tole. kottu nyaannaa jenneen biyyoo akkuma biyyaatti beekamaadha jennaan dhaga'uu dhugaan seenee dhufee taa'ee takka nyaatee isa gaafa xumuru immoo harkaan keessa gadi ba'e. Inni daakee na cillinfoo miti daakee. Kanaaf akkamitti akka kaffallu maal akka goonu nu galle wantichi. Isin hin nyaannan isin dukkaa nyaate? Kan nyaachuu qofaatu naamusaan nyaate gaarii ture. Hin laaqe harkumaan akka godhe laaqe. Nyaata nuyi maankaan nyaataa jirru Hin faffate. harka laan Isaan booda dhiisnee fi kaane. Baay'ee dhiifama isin gaafanna. Baay'ee dhiifama isin gaafanna. waan goonu hin qabnu Homaa miti gaafii. boriifuu maamilli keessan akkasitti mufannetti waan sirreessuu qabdan sirreessaa. Isaaf isin kaffalinaa isin annan kaffalaa ofii kooti. Lakki nuti raga rakkoo hin qabnu garuu boriifuu sirreessaa malee isin baqata. Sirreessaa namoonni akkas rakkoon hin jiru. Ayyee. Ayyee.